Akka biyyaatti nagaenyi waaraa akka mirkanaa'uuf mootummaan qaamolee karaa hidannoo socho'aa jiran mara qabsoo karaa nagaatti akka deebi'aniif irraa deddeebiin waamicha taasisaa tureera. Mootummaan karaa nagaa akka qabsaa'aniif waamicha qaamolee hidhatanii socho'aa jiranii kanneeniif taasisaa jiruun dabalatattis waliigaltee araaraas taa'uu eegaleera. Waliigalteen araaraa mootummaaf TPLF jidduutti Pireetooriyaa fi Naayiroobiitti taa'ame milkaa'ee waraanni kaaba biyyattiitti turtii waggaa lamatti dhiyaatuuf adeemsifamaa ture xumura argateera. Mootummaan waraana bilisummaa Oromoo waliinis Taanzaaniyaatti waliigaltee araaraa eegalee akka ture ni yaadatama. Uummatni Oromoo mootummaan waraana bilisummaa Oromoo waliinis waliigaltee araaraa taa'uu eegaluu gaafa dhaga'u gammachuudhaan guutamee ture. Hanga guyyaa waliigaltichi walakkaan waliigalamee walakkaan wali hin galamin hafeera jedhametti gammachuun uummataa kan jechaan ibsamuu hin turre. Sababnis uummatni nageenya dhabe obbolaaf obbolaatu wal ajjeessas uummatichi waliigalteen eegalame marsaa jalqabaan waliigalamuu baatus marsaan gara biraa taa'amee wal dhibdeen naannoo Oromiyaatti jiru kun hinuma dhuma argata. Naannichatti nageenyi hinuma dhufa jedhee abdiin eegaa jira. Ta'us hanga yoonaa mootummaaf waraana bilisummaa biraa isaa ta'u qaama sadaffaa isaan walitti araarsaa jiru bira waa'ee waliigaltee araaraa eegalamee homtuu dubbatamaa hin jiru. Guutuun uummata Oromoo garuu mootummaanis waraanni bilisummaa Oromoos waliigaltee araaraa eegalan fiixa baasanii nageenya akka mirkanaa'u fedha isaati. Jaarsolii fi abbootiin biyyaa magaalaa Walsoos isuma Kanadaa kan mirkaneessan. Araarri biyya Afrikaa kibbaatti Pireetooriyaatti hojjetame suni garanattis dhufe calqabame asitti wanti calqabame hin jira hin dhageenya gurraani. Inni calqabame sun addaan cituun irra hin jiru. Ammas taanan natumaataa otoo hin ta'in walitti dhufanii iddoo tokko taa'anii garanas rakkoonoo jiraate garasis rakkoonoo jiraate waltajiitti dhufanii wal gorsanii wal araarsanii waan biyya kanaa ta'u waan uummata Oromootii ta'u waan lammii Oromootii ta'u waan naannoo Oromiyaatii ta'u hojjechuu qabu. Gaafa haraara kana jalqaban jedhanii haween keenya abbootiin keenya qeerroon keenya qarreen keenya hunduu dheebuudhaan eeggachaa turanii waliigalteen kun diigame jennaan baay'eenaan araa jalqabe kanatti nuyi afuufanoo jenne karaa bitaas karaa mirgaatis mootummaa naannoo Oromiyaallee haa ta'u mootummaa federaallee haa ta'u wayya bosona jirullee haa ta'u adaraa waaqaa adaraa lafaa adaraa baraa araara nu buusaa jenna. Oromoon safuu qabaan dhaamsa abbootii kanaati. Oromoon gadaa qaba, Oromoon duudhaa qaba, Oromoon caffee qaba, Oromoon tulluu qaba, beekaa qaba, beekaa guddaa biyya Afrikaa miti biyya addunyaa bulchuu qaba. Kanaaf gadi taa'anii akka nu araaraman hawwiin keenya kana. Hawwii qofa otoo hin ta'in immoo ta'uu qaba. Jala murame ta'uu qaba. Hin gaaduuti, nurraa dhaabbatu duuti, waraanni kaleessaa nugaa. Gara misoomaatti, gara guddinaatti, gara tokkummaatti yoo deebiin ilmoon Oromoo achi as dhufa jifuu qaba, duudhaa qaba. Duudhaa isaatiin gadi taa'eeti kan waliigalee ormaa araarsu walii miti. Jaarsolii fi abbootiin biyyaa magaalaa Walsoo kunneen mootummaaf waraanni bilisummaa Oromoo waliigaltee araaraa eegalan fiixa baasanii waloon nageenya akka mirkaneessaniifis waamicha dabarsaniiru. Araarri calqabame sun akka fiixan ba'ee uummanni keenya tasgabbaa'ee nagaadhaan akka jiraatu araara wanti caalumtuu hin jiru araarri calqaban sana har'a booda otoo hin jedhin akka fiixan nu baasuun barbaanna. Araarri calqabame kun fiixan ba'uu qaba kan jedhu yaada qabna. Haween keessanii jedhaati abbootii keessanii jedhaati biyya keessanii dachee keessanii jedhaati araara nu buusaa. Araara dirqama araara buusuu qabu lachan araara buusuu qabu Oromoodhaaf jecha dhala Oromootiif jecha sanyii Oromooti zarii Oromootiif jecha araara buusuu qabu nu araaramuu qabu. Araarri calqabame sun fiixaan ba'uu qaba addaan cituu hin qabu gonkuma addaan cituu hin qabu